Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Dhimmi har'a irratti wal geenye sababaa isaa asit dhufne waan jabaadha. Manzaraa yoo ilaalcha amantitti illee yoo ilaalan waan bakka guddaa qabu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Waan gaggaarii, waan bareedaa bu'aa hawaasaaf qabu duniyaa fi aakiratti illee, diinii fi diinagdee illee, waan babbareedduu, waan gaggaarii irratti wal gargaaraa jaa quraanni. Aayaanni kun aayata hedduu jabaati. Karaa hujii bal'aa nuu bane, namoota hedduu baay'ee wajji hojjechuu akka dandeenyu. Nama hujii babbareedduu hojjetu, abbuma fedhellee, ilaalcha fedhellee qabaatu, amantii fedhellee hordofu, waan waliin nama fidu takka, waan namni walii wajji qabu irratti akka hojjennu aayaanni kun hulaa bal'oo nuu bane. Har'a aayata santu akka amantitti hawaasni keenya waan gaarii irratti wal gargaaruun sababaa nuu tahanii, sababaa hawaasa fi itti yaadatan kun waan bareedaa hujii eebbifamaa irratti wal gargaaramuu qabu tahuuf, anilleen, namni biroolleen, ka biyya alaatii dhufelleen, kaas keessa jirulleen, hundinuu wanni walii qindaa'ee walitti dhufeef hujii bareedaa kana milkeessuu fi kun ilaalcha kanaa yoo laalan hujii ummata ufii biraa jaalalaa fi kabajaa itti argatan qofa osoo hin ta'in hujii Rabbi biraa mindaa itti argatan akka tahe namni hundi beekee waan kana gama Rabbitti niyyatu isa barbaachisa. Hujiin tola oolinsaa gizuma hundaa'u hujii Rabbi bira faarfamtuuf. Rabbiin Quraanatti ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب, gama bahaa deebitanii yoo dhiha deebitanii yoo kaaba deebitanii kibba salaatuun kun qofti waa kheyrii gahaadhaa mitii je. Kheyriin Rabbitti amananii horii jaalatan kana irra caalan hujii Rabbi biratti gammachuu qalbii namarra seensisuudha. Nama beelawee nyaachiftee gammachiisu, nama daare uwwiftee gammachiisu, dhukkubsataa gaafattee gammachiisuu kanarra wanni jabaan jiru. Akkami si obaasan kanarraa dureeysa atii je. Abaluun gabrichi kiyya abaluu oollaa keetitti hin dhukkubsannee je. Gaafattee silaa gaafatte achuman argattaa. Abaluu oollaa keetitti hin beeloyne nyaachiftee silaa nyaachifte achumatti hin argattaa. Akkana jee kasasee bar, ni himate bar. Hujiin hojjennu kun kana hundaa, hujiin har'a amma hawaasni keenya keessaa fi alaan wal argee tattaaffii godhaa jiru kun hujii Rabbi biratti illee faarfamtuu tahuu akka namni hundi beeku barbaada. Wanni har'a eegalame kun hawaasni keenya tuutti takka obbo Farhaanii fi Doktor Obsaa fi isaallee Ugaas Farhaan baafneef biyya jaarsotti asumaan uganaa beekaa jechuuf, warra jaarsotu ugaasummaa kenneefi. Ugaas Farhaanii fi Doktor Obsaa fi Doktor Nuuraddiinii fi Kamaal hangareefu, maqaan Kamaal asirratti dubbatamaan turre, ganallee Kamaal akka hin daganne isii yaadachiisuu barbaada. Ahmad Yunus tuutti tuun ifaajee gootee tuuta tuutarraa ummata waa gargaarurraa gargaarsa walitti argatte, ummata ittiin galte waan akkana arganne malli maal, namuu ganda isaa irratti dalagee haa erguun ilaalchi asi uumame. Ijoolleen Kombolchaa haa galatoomtu. Warri Kombolchaa ka biyya alaa jirus ka biyya keessa jirus dhugatti kheyrii hojjetuu keessatti gandi isaanitti dorgomu xiqqo malee akka waan hin jirreeti, yoo Dadar isin bira dabarte malee duuba. Ani gandan beeka, hawaasan qaceellotti beeka. Masgiidni guddaan kun ragaa guddaadha, ragaa waan ashaaraa ragaa namaa ta'u. Madrasaan kun ragaa guddaa ragaa namaa ta'u. Takkittiin fatanaan jabduun ganaa nutilleen guyyaa san gammaduu teenyu hospitaala Kombolchaati jechuudha. Kareefu asir anillee irra eegale hospitaala kana maqaa dhagaye turee jira. Wanni kun dhalatee talafa gabbuutu Rabbi nu haa taasisu. Warri kombolchaa waan kana gabbuusuu dadhaballee natti hin fakkaatu. Yoo walii gale kombolchi kun wanni inni hin goone hin jiruu beek. Bilaashiin miidiyaan asitti deemee dinnichaa qofa waraabuu beek. Ganda kanaa jabaafi. Gandi kun hadaraa wal tayaa. Wanni tun amma wanni isiin gaafattu wal ta'iinsuma keessan qofa gaafatti. Waan tokko hin gaafattu waan biroo. Namni wal ta'ee karaa tokko deemee waa eegallaan hulaan Rabbii banamte duuba. Namni nama sosso'ee gargaara. Nama rafu hin gargaaru namni. Namni yoo sosso'e namni harka si qaba. Daa'imni yogga lafaa ol ka'e namni reebee harka qaba. Isbitaalli kun insha Allah gurra namaa hunda keessa jira. Akkuma reefu bulchiinsi keenya asirraa dabarsaa turan, anilleen asirra dhaabbadhee warra Kombolchaa bakka jiru hundatti, warra Kombolchaa wanni jiruuf mata dureen sa'a alba'u abbaatu gama eegee aanaa jedhan. Lafaa kaasuu yoo fedhan horii alba'u. Nam sadii yoo qaban, namni gara mataatii fi gara dalluu kana sii qaba. Eegee eenyu qabu qaba? Abbaatu qaba. Saniifi warra Kombolchaa jee malee hojii wajji hojjenna. Warri numa eegala malee hawaasni kiyya. Takka immoo quubii waan jedhan tokkotu biyyi teenya tana jira. Quubii akkanuma jedhanii maqaan sii waan sassa. Quubiin tuni amma hoggaa kontineera kana tokko tokkotti doolaara 30,000 irraa ilaa 40 irraa kafallu, horiin kun yoo guyyaa tokko quuphii tana walit seennee, guyyaa tokko Kombolchaa goonee, guyyaa tokko Ejersa Goorotii goonee, guyyaa tokko Galamsoo goonee, guyyaa tokko immoo Dadarii goonee, quuphii tana walit finne, akka waan guddaa goonu ni beektanii? Waan ulfaa beek, waan cimaa goona. Quuphuma faraqaadha. Quuphiin faraqa namuu ni beeka. Guyyuma faraqaan si geessee eeggatta malee quuphiin dhabduu beek. Hin dhaban quuphii. Guyyaa tokko walii qabnee quubii isbitaala Kombolchaa kanaaf yoo goone, maallaqni har'a bakka bakkatti baafne kun walitti yoo dhufe, quubiin waa dalaydi. Bakka jirtu hunditti hawaasni gamanatti akka naa yaadu gizee garii gurmuu kara tokko fidee, baatii jaha kana goona, baatii jahan itti aantu ganda biroo goona, aanaa biroo goona. Amata gaafa naannoo innitti nutiin kun waan bal'aa akka qabnu ni beekta. Ganda tokkorraa high school qabna, tokkorraa mana haakimaa qabna, tokkorraa bishaan baafnee qabna. Ama tokko keessatti waa hedduu qabna. Kuni akka duumessa bonaa tahee hin hafne. Gargaarsa guyyaa tokkoo dirgin billicillee hin barbaannu beek. Gargaarsa yeroo takka guyyaa tokko kanatti kontineera tokko kana Kombolcha geessine jedhanii baatii umrii kanuma haasawanii meeqa barbaannu. Waan walit dhaabbataa ta'e. Waan walit dhaabbataa tahee waanuma xiqqoo qabnuun walit dhaabbataa hojii hojjatuu dandeenya. Agarree jirra akka dandeenyu. Meeshaa hoggu takka Chicago irraa, hoggu takka kunoo ganda Darvan irraa, hoggu takka fe'amtee tuun maal jettaniin Baddannoo dhayxee, tuun Galamsoo dhayxee, Chicago fe'amte jedhan meeshaan tun. Chicago san namni hin beekne amma Chicago hogga jedhan. Ani hoggan beek bakka san dhaabbadhee Kombolcha as laalu, mu'jizuma Rabbi godheen ja'a malee wanni kun akkamiin dhufeen ja'a beek. Akkasii beek. Lafti tun waa lafa laaftuu mi beek. Bahar kana Rabbiin waliin laaffisee ilaa dhufee Jabuutii ga'utti. Rabbi bahar kana waliin banee meeshaan tun biyya sanirraa tuun Baddannoo buutee tuun asi bu'uun, yoo namni murate Rabbiin waan naman gargaarre hin qabu. Murannoo nuti waan kanarra muranneef Rabbi nu gargaare. Kuni walitti dhaabbatuu qaba. Hawaasni keenya warri suuraa isaanii asirratti argu kanarraa eegalee namni doolaara 50 fi 20 takka waan kana keessaa qabu nama ashaaraa ummata isaa biraa qabu jechuudha. Dubbiin guddina horiitii fi wanni kenna guddoo ta'uu fi xiqqoo ta'uu miti. Dubbiin niyyaa namticha keessa jirtu jechuudha. Qarshii takka taa qarshii 100,000 caalte je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkamii akkana ta'ee ergamaa Rabbii jedhaniin. Tokko namtichi ni qaba, 100,000 kennate. Tokko immoo humaa takka hin qabu, qarshii takka kenne. Qarshii takka 100,000 dorgomte jeen. Akkasii beek. Kanaafuu hojiin kun hojii bareedaadha. Irratti wal naa taha, irratti wal mari'adha, ilaa fi ilaamee, marii fi marabbaa waan jedhan. Akkasii beek. Qur'aana itti hogga deebine immoo wa amruhum shuuraa beeynahum jaa Qur'aanni. Waan ilaa fi ilaamee fi marii fi marabbaa nuti achi jenne san Qur'aanni waan jeenni beeyta. Wa amruhum shuuraa beeynahum, warra wal mari'atu. Warra marii, marii jechuun bar walirraa dhaggeeffatanii, sirraa dhaggeeffadhee narraa dhaggeeffattee, yaada kiyya oow'aa sanirraa an gad bu'ee atilleen keetirraa as siixee waan nu baasu irratti walii galuudhaa beeki mariin. Akkasii bar mariin namni oggo gara marii dhufe ajajamaadhaa beeka. Waan dhufaniin hin galan ogga marii dhufan waan mariirraa argattee hin galta duuba. Gizee hunda Qur'aanni kanatti nu ajaja. Wa amruhum shuuraa beeynahum. Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam wa shaawiruhum fil amri. Itti mari'adhu ummata kana odoo wahyii itti buusu ummatatti mari'adhu jee. Istibdaad waan jedhan amriidhaan kophaa bahanii falaaj qoraaj waan jedhan Qur'aanni hin deeggaruu beeka. Atumti anaa sii beeka ol ji'i gad ji'i ol ka'i gad taa'i ajaja akkanaa bar Qur'aanni hin qeebalu bar wal mari'adhaa jedha. Yaada walit dhufee walit gumaaffameetu afooshaa jaara. Yaada walit gumaaffamee biyya jaara. Yaada walit dhufee biyya misoomsa. Yaada wal gargaareetu kufaa kaasa. Kun akkasii beekamaadha. Kanaafuu mariin tun hawaasa kiyya keessa akka itti fuftu ijoollota keenya har'arree Kombolcha jirra. Warra Kombolchaatiin hangafee hunda isaaniitiifuu wanni dhaamnu walitti siqanii yoo waa hojjetan waan guddoo hojjetanii wanni kun akka nu harkatti hin cinne akka walit dhaabbatee itti fufu hedduutu fuula keenya dura jira. Bakka mana barnootatii dheebotte mana barnoota, bakka bishaan dheebotte bishaan, bakka fayyaa dheebotte immoo mana yaalaa waa hedduu hojjechuu dandeenya. Jiru jechuun tanumaa beeka.